أكملت عند وتوتر ميا ميديا نتورك كن كوبي كينيو دي ساليتي دي سالي كينيو تربني تيغو ياشان سا كان را ايغل ليس بران كينيو ايغل ليس را كوبيستون كوبيان يونغدا بران بروفي غيو واريوتي هانغت مولو كوبي كينيات نوفانا تاس نينجن غنا غن نفتن رجعتو هي مي اجندا ليني حرر مارين نو مال غيو تشران سي كنادر جالكا برو ايرتي كبرو ميا يمال يرو ايرا في كومي اواسا اومد خين كغوجي ختاي البودا والقبتر كونجر تمل جباته اتفوفزي دوبتما خانوما ميدروك لقدام بيرر كوفياتي والقبت دي بيدومت لفرد قبسي سا تورون سنه يادتما خانوما والقبته البودو تشبان يروف اكدا باتان غودامن لي البوتو سيسن دوني سانو جي دي بنو جي القبو دبتما خنوما اول قبته ورشان دبلتان قنت جدم خا البوت لا كوبسان بايتاو بيو تلاتيف اكسبورت غون جال قبو سدغيني اومتي مورمي بسچو جرا قندالتوتي موتوما بوتين غدافا اول غورميسني ورشا خان ابوتي باس اوف قباني خنن جدو اجندان كين جال قبا خان برا يا موتمان بلسغينا كرا بارتي بلسغينا ابسا باسن ايثيوبيان ورانا يوكي ولت بوين سايرو غراغرات لاتا دوفين تركان في توكو فودلوت تركان في لمو اوف دوبات ديبياتي دوفته جيتشو داني نغادا في واميتش كابو مودلسي تجرا واميتش نغا كوني مو هي كمالي كابا واميتش كميت كانجروت مريان نجو ايي كانوا اول قبته حالنا انه اماراتي ست مولا توكسمس دابلين غراغرا حالنا انه اماراتي ولقبته افسسان باساجرن دربيس مو كزارا لولت بناتين ولقبته مودتا جوس ججباب سني كان لالو تعودي فنو غراغرا اني قمنا غرد موتا بلدنان لالو تصحودان درغرو ديسا ججبابا غمكيسن انجرو دغيني ولت ديبنا بيس مال قبل وديس ججبابا نبرجرو اوروميا لالتا ملي ديبن كوليرا اوروميا غودينوتا شانكيسات بولچيس مغال شغر دبلته ببلچ جراچو بیرون فیا رومیا بیسیفت جرتی یرو دیو تیاسا کومبے کم گودنوت رومیا پک گرارا گرات دیبن کلورا خون اومتلا کوبسان ادو تقبدے سونکے سنا ملے لب ابو گبا ساتورے سببی دکوب خنا گودیا نا کومبے کم قلقلن بشانیتی ولقبتا ایتوپیا خیسے یرو مات قلقلن بشانی یوخان بشان دوغاتی رکوتا دفنی خنا سببی گودیا نی جلقبا ورانا کابا بکا کاگودمو جرو اک سببا کاسو دندینا دبرے مو ہنگے ایرتو بیو تنگا افریقا گاگا تورتے ولقبتے بوكان توري روبي دوكوبي خونا كبابلاتو سبب تاجرا موتومان ايتوبيا يو خان بولچيس امان تن بييت تركا قبيرو ديرا فوران كي جراچو ساتي ولقبته دينقدم بييت ياركج علما وران رت يفته جرتي بو فتالين فيا دابلي يرو كونا كنا دوفت ايمرجنسي انترفينشن خي سنتيرا كومتا فورت هاب اچادوفون ركو خوانج جبيت فكاتي باي ذا وي ديبي كوليرا يودان الدنيا رتي دوكوبا بودا تفا سالفاتشيسا نامينو كوليرا انقبم جته بيجيتي يما تشوفي سالفاتوم ايتوبيا خيستامو يرو ديو تاس فاشين تاجرا اكمر ماندور ردو بچا توريفمبرا بولچيت وياني واغوتن شانيندور كوليرا مقاجدو قاني فتاني اتات مقاجدانيت موغاساني توراني اما مو موتومان ايتوبيا مقا خنا اغوم وياني سنوتين سالفاچو ديسه نماغانا نردو ياغانا قبم وانجر خاسجرا اك ابسا بيرو في اوروميا خناتي بكم دوكو بيكونت مولاتي جدان كيسا غودين بالي لماني اوروميا غوجي ارسي في مغال شجر خيسات ديبن كوم ببلچو سا دوبتما مغا بولچيس مغال شجر خدين كانو ديفم خيسا ايد سولولتا بكا بتسكان جرتوكو ديبن كوني بلناني نموت دوق ابو خلاكوب سان شنتم جا ديات قبو اسا دوبتما خملي نانو كيب ايتوبيا نانو اوروميا تال كيب ايتوبيا تي نمني جاتما ديبي خنا لوبو دبو ميديان موتوما ديين قفانا برودكاستينج كوربوريشن غباسه جرا ايتوبيا خيسا دوكوبيتشي ببلچور دربل وبونا موت دو غاغور ترجماچو نانو لبيتي اوروميا سومالي نانو كيبا بكدوت دوكوبيتشي ببلناني ففچاو سا دوبتما افريكا خيسا دوكوبيتشي بيوتن سارا غدي خيسات ركومتو دقبسي سوم بيكما اكا رغا دابت فيا دنيا World Health Organization it ammaji barkum la maf didam sadiya gibto test darbet namoni kum dibla maf ku ani torbaf dibto ko sa detam jatan dibe khanan qabamo ragan dabat fayya dunya agar sisa biyotan sub saharan africa khan biyotan hofe sara gadi khiza khadu kubichi bodatafa yo khan kolera gedamon kun khisat be kam khisa malawi somalia cameroon ethiopia mozambique sudan kibba fanar khisa tergamo dibeen kunnam tok qabeyennan safisa angarnan brother bun akasuma dabalata nam qabsun yero gababdu khisat yero gababdu khisa muddamsise ejesu nisam be kama namitok dukubichan qabame gutuma gutu fajjechu famo
guyotana furtamol wanga fatuf ogeyoti fayya dibe khan control go rakacha jiraachu dubatama kolera wal kabato de sina bajir khana dibe ne kuni ga kuma ti ucast rajri san biyota hiyi biyota rana ke sit dan kaman biyota halik abin safayya sani kan ta yajil fayya sani fayda daba fi dubatti hafata ifa ke sit da kan ne baballatu addunyan ibe kana tawachu da fdande se turte hata oti ethiopia ke sette debia agenda ergeta e kono wogayu la ko su fte bar kuma la mafti demi la makesa godina bale ana haranna bulluket akka jalka iro jalka wati fmudete da kana andural le kane gabasa turre ibe kana battalette tawachu da da bamulda wol gabate yo kan tiye fannanga me extension ifayatin hoji fayya da wol gabaton hojetam baye du'a dufu da wol gabate garagodina alif magalu tawul guddo juru jedamun intille babal ataajiraachu daga kan argur tergamnu amma wonni yadde sata sezuko ganna daya yeronkuni dibeen kun lolada wala qabate babal laachu danda ta tamsa inni dibe kana wala ka udanda yaddo je yero gara yero te dable na dadda ifsaati kan sane jiran ani as osu odu kana kesa tuwandi baye na jaybe godinaale oromia shan magala shaggar da wala te jeda dibeen kun ga ibe kulkulinaati sa hanqina kulkulinaara ka dalatuuda baadiyaafi naannoowwan horsiise bulaatti immoo dhibeen kun lati haga tokko baay'ee taabuu miti jechuun bakki hanqinni bishaanii akkasumas hanqinni dhaabbilee fayyaa hanqinni bu'uuraalee misoomaa waan jiruuf magaalaa guddoo akka shaggar magaalaa finfinneetti naannooftee jirtu keessatti rakkoo qulqullinaatiin wal qabatee dhibeen koleeraa babal'achaa jira jechuun maal jechuudha Itoophiyaa keessatti. Magaalonni baay'ee amala isaaniitiin bakkee uummati dammaqaan keessa jiraatu bakkee rakkoon bishaanii hin jirre bakkee rakkoon qulqullinaa hin jirre bakkee dhaabbileen fayyaa keessatti baay'atan jedhameeti ka'ee eeramu akkas jechuudha. Garuu ani shaggar keessatti koleeraa babal'ataa jira jechuun baay'ee isheen baay'ee waan nama qaaneessaadha. Kuni dadhabbina laafina dhaabbilee fayyaa akkasumas laafina mootummaa kufaatiidha seektara fayyaa akka olii galaatti agarsiisuu waan danda'uedha yaada yeroo dhiyoos Itoophiyaa keessatti bulchiinsa ihaadigiin booda waan Itoophiyaa keessatti argaa jirru hundisaa waan akka taabuu hedduutu mul'ataa jira. Dhibeen kunuyyuu akka guyyoon kaase bara namni amma WHO hoogganan ministeera fayyaa hoogganaa turanitti qaanii waan ta'eef addunyaa gubbaatti baasaa fi gara kaasaa jedhameeti ka'eeramaa ture Oromiyaa bakkeewwan garaa garaatti yeroo weerarri dhibee kanaa ka'etti amma koleeraa jedhanii dubbachuunuu safuu ta'uu dhiise jechuudha. Sadarkaa sanatti tarkaanfii tokko fuulduratti deemtee jechuudha tarkaanfii lama gara boodaatti deemu waan agarsiisus tokko kana jennee fudhatuu dandeenya. Odeessi gabaabaan na bira jiru kabiraa. Haala yeroo Oromiyaa ilaalchisee komishinii mirgoota namoomaa Itoophiyaatiif Kongiresiin Federaalaa Oromoo KFO'n xalayaa barreessee jira. Lammiileen hiriira galfamanii rasha namaa akka jiran xalayaa kanaan ibsee jira Kongiresii Federaalaa Oromoo. Sarbamni namoomaa Oromiyaa keessatti deemaa jiru yaaddessaa dhufee jira. Lammiileen mana isaaniiti, bakka hojiiti, mandara jiraatanii ukkaanfamanii achi buuteen isaanii dhabamaa jira. Qaamoleen nageenyaa lammiilee dhabamsiisaati jiru. Yeroodhaaf seera malee hin hidhu. Akkasumas adda wabaayitti baasanii rashanu qacceedhaan adda wabaayitti ijool namoota rashanaa jiru hiriira galfamanii lammiileen Oromiyaa keessatti rashanamaa jiru jechuudhaan taatee tibbana godina Shawaa Lixaa aanaa Coobii keessatti ta'e akka ka'umsaatti fudhachuudhaan komishinii mirgoota namoomaa Itoophiyaatiif xalayaa barreessee jira Kongiresii Federaalaa Oromoo xalayaa kana. Kan irratti mallatteessan dura ta'a Kongiresii Federaalaa Oromoo Profeesar Mararaa Guddinaati. Haalli Oromiyaa keessa jiru jechootaan ibsuuf rakkisaadha. Keessumaa hawaasi baadiyyaa wabii jiraachuu dhabeeti jira. Uummati keenya bahee galuu dadhabeeti jira. Keessumaa tibbana wanni Shawaa Lixaatti raawwatame rifaasisaadha. Maatii hedduun bakka tokkotti hiriira galfamanii rashanamanii jiru. Walumatti namoota 11 kan ta'an jedhee jira. Bakkeewwan garaa garaattis badii wal fakkaataan uummata nagaa irratti raawwatamaa jira jechuudhaan bakkeewwan akka Jimmaa, Arsii akkasumas Shawaa Lixaa aanaalee garaa garaa keessatti badiiwwan yookiin sarbama mirgoota namoomaa namoota nagaa irratti raawwataman eeruudhaan komishinii mirgoota namoomaatiif akka qooda saabbahu waamicha godhee jira xalayaadhaan Kongiresii Federaalaa Oromoo.
ega yero garagarat commissioning kun imota ka kawatama hala oromia fi oromian alaratti ibsabasu wakasumas motumma dafwa michegochu dan kabe kamu wandi amma kafa one gale kun gari dade ya dero baye namoni kenya commissioning mirgota namoma ethiopia kana sagale nun tane dimma oromia ratti yefanno dano jetan jiru kan jedu nagama commissionichi ero akasi argachu tira jirata dable siyasa qofosontale dable ne mergana mo afalman kabros hawasis matin midamto tadabalate commissioning kanaf ero kennu daf raga kennun commissionichi akadi mame dimmota kanenti yefannan hordofu wan dandesi sufi koma chuko fasontane koma shiganatti erum sakennu raga ergum bae murtesa de yat jarmiale noromo wane oromia ke setita jiru mi fakana ngende seni ergun sani wangari da mam commissioni ti dimmo oromia ratti dimmame hojjeta ti dimmame ibba umu da hojjeta wanjiru abdin sunjira chuda batu si kambiye ke sa qofo sontane kan de laddunyalle akasan argatan ablene gama mergana mo matin jiranne hal oromia ke sitta ajru kan ratiro yero dan gabasa jarmiale mergana mo ma gabasa parti le siyasa kan osorgechu danda ani sadarka sanetti yadame osobranga urotto jetame to fi insan gari da yada jeduni qaba anamma hal oromia ke sitta ke sumo shawali ta ke sitta isuni tate akari fasi sada hatauti taati tay jalat kan rifa kan rifa sajurani callisa ummata kenyat matin manatoko ke sabamana hati mana jollen obulan wolfan khirir famena mi kudatoko yoro rashana mutti dimikun agenda le hintane oromon dimakana yeronne iradubato agenda go ille inarginen kana dorona ma kudala ma yoro litti qabani gubanis callisani dakane darbe wollagalita ke setti ana homa ke setti nama kudatoko khirira galche yoro ran motu marashanu o manne koni tokko hintane tcallisan ilale brother bun heddu wanna magaddisi suda marsalia wasarati le wontoni agenda taan wan gadi bubu oda imme kase imme ummata dumatin jimla ummata mudata jiro ron agenda ta ajro hinarginu hammenyumma sirnicha akuma hammata de men callisno romo motti cale kun bad heddu namari fasus tayit kananar ya qotiyoni jibota lafanqo tantayo talalto gaf jal qable injisu feden imburrat qambar qafsuuf gamti baye struggle goti zen dumratti gaf lenjite qottu jabdu taate adoqacce ngarafte adwaqfe guyabutu camadde qotani wolte infudat samunna malena kazum sometimes garbum mahamtu khunam justification ibram barbatu dalnama extra judicial killing sadar kaloltu tropsani jesun baka wan seribiyatine ya wan dalnama ra inegam tok talagu yak khamu qami tolchu yes qami tolchuf qami yakra tolfamsuniyu walu amane fudat garbome jirjechu dandeta alu mati khen kejir gutuma gutut baka yakra dalagamsun wani tamam fakata khunamo as the end malak dakqabsi sofjir walu man ilalla jechu ga challis kun cabu qabajanna gara desale belinan ilallo yokan immota belinan ilallo tichu dan drogeru beksisa oyemne tokoda wonne holitrebna Hawaa foromo landani magalo landan ke kubatan chufaf saganta tumsoe men khamagal landani gagge sufte emnira yo sana ferde garchimar mantur hawaasi foromo UK nufko defkalat kudda kaba naguyan sagantan kunkodam haga yohan august gaf ditamija barkumla maf ditamisadit saati walargi 6 pm ang 9 pm mid bakit elizabeth house to hurlock street london n51 edtj do kopita narradub director olana oem menab degene gutama khara skype gulan awasa walarge khamari ata khod ta media khin oem men khawlin de garuti je tqoren tums oem men tamagal london ifnanno sinjirat aga hagaya diddemi jabar kumale mafi diddemi sadid elettoni oromo uk magaluta london manchester bolton dogaragara biye uk ke sajertan romia media network ewa micce qaba wa micce kanra akka hinaf nesinin jenna rattergamudan media ke sancina kada battan erredde bidan wa micce sinif gocha jira ka argamtan sinni abdanna kana duras afirawon sinif ta satu rerte akkum argamaturtan jechu gara dimmota baldinane ilallu ticeena godina gujitti erredde bidan dimmi albuda rakko ejota e yero era daf hawasni godinicha kanittin dararama
جرو امو كوميدي هيفتي حغمرمي بيلوبن نما دربوت اللي كانت غاميرو غرغرات نيادنا ركون البودو غودنو غوجي اول قبته جرو كون امس اكا فورماتا هينرغتني دكان ارغورتي ارغمنو ابلين كان اندرله صفمن اكسان فديو متامله يو كمريو متامله دي بياني بنمن ركولين كان اندرترن اكا اتفوفن كان اندرس غباسات ريجرا يروما دابني قانطيتشا جدم قانطيتشا ماينين جدم اتشغودنا غوجي بحات هوجي البو دغو سغرغرا باسوت سينا جراچو ارغاجرا البونن رجريسان اومشورت بوب ليتيمي تانتالمي في نوبيمي البو دتا جدمن اكته غباسا ريبورتر لمدابته كناتي ولقبته كلي سباسرا ارغنيتي جرا دابني كون ابوتي قبينيا بي اوستراليا افريكا كيبافي لميلي ethiopiatin akahunda etu himama capital da batakanal capital gudda akatae hojin omisha albuda da bannikun achit e galajiru hoji gudda akatae hoji balda akatae ammo sadar kad masanati midanu matalle mudachu daf malulle hama akatae albuda kanawol qabate gabasalen kallat yaddadatin bajiran mulisu mol minawa salle daga majira guyon imkana baldenane trenya betawantef menu fips ya qaben gudda ya etiopiani ore gudda bi gabi bi yala rargat khisa tokko albuda albudi khun etiopia khisa arkitalma oromia rawo mishama oromia khisa mo guji khisa albudi etiopia guddon kabesen guddon itiner gamtachiba yero era fogotan edof albudi de lagadambi medro club dambi jedam kha wagati kilogram kuma furif dibshani كنتال افريف ولاكا تاو وغات ورك اف خيسمتي سيلفر ميتي يناني ميتي يا ورق لمان باجينا لافسون را او مشاماتوري غالين ايتوبيا ان رارغات يوخانا بوتين قبيني رارغات امم من قبن تراني خطاتو تمو اومتي ديت سنجرات اومتي خين كغوجي موتومان بيتي يوخان بيتي نابوتين قبيني البودا اوروميا غوجي خيسبا خن رفيدا مودتانيل اومتي خير ركوا ككاتي فسات لما توري ibeen akaka dalot namarat nam dalat naftay dalachun orin naftay dalachun binensi al bifnam sodachisun orin matala masadika bil manama khamata afurfa qabatani dalata wane du wana mamto du gota fargature akakoratoti jedanitti kemikaloti akka cyanide arsenic mercury jedaman bayinnan bakwarshan medro club dabbi khunjuru baturu tudubatama khana wal qabati ammo il manama rammi dagudai dakabsi susati mama umati فالين نما سايخي ميدا مجرا او مشا وركي او خانل بودت گوجي خيس بخنرا وانا دف يدم نقمنو ميدا ملي بوان ورغن نجيره فالميدا گيساتوري سوچي فينچلا اومتيرومو ويان رغور خيس توك باي ذا وي ايد گوجي خيس ديمل بودا خنا والقبتا اي گججيرا ميدو فدان اسبر لما مگر سات يروف ميدروك لك دم بي چوفاميتوري ادون تورين امو پرزيدنت شمالز ابزافان ايفن ادوگا لما مگر سافان جرو دي بينو جيل قبن جراني ميدروك تفوفجرا اومتي امو medrok infuda neye chokora nongodamte warmi dan da kabebenyan kafalame umati akmi damnen umati ratabu yakka aga madda qabsi sani fitgafata ma tolcho wada galame ture wadan sun chufta manta mogad ibame dabalatan o michel budabra guji khisat ifajjal qabuda gene jira wali galtena kumre fu video gubata garre mallatofte jirti albud khan khinani kampani kanticha PLC company jedamu albudi khunene albudi amanta warri omishuf bayin andlatte tiyefat khun lithium edani gosal buda khisato ko dakhajwayiti dakhajju kunar kicala wantotak dagwiti fa dabri aluminium fa dabri ammo battery wana kakka battery gongulada tawdanda khabil bila tawdanda battery takka omishuf olu isatti dubbatama rakko warshan kun dakkab sisa domati takarati nu midam jechu جرو دبلتا ونه خن رد درمون طلتوت نان چبر مرمج جبدو اومو جرتي يرو ايرا فمو موتوما نان نورميا موتوما ايتوبيا ورشان ميدروك لك دمبيتيو ميد غودو مت رد قبس جچو رغبات رني اومتنا نچا ساتي وريمان توان كانو مشوف دوف يو جرو تال خنام باي الاله توري سو سغل اومتا دغاو دي دانيال خنا ورشه دبلتا فيدو ميد دوك دقبسو تمنما خنوما ول قبته باي دي لك دمبي خيسد وغوت افدي بني دقبسيس بركم وافقدني سغال قيس او ام منكيت ملون وانو مت داوبتشيس قبا ميدا ميدروك لك دمبير ماندور دقبسيس داوني خمانك دفوف جيرخنا مو راكو كم دقبسيس وانجدا اتديبن ردوبن هاتي وخان ارمني سنغرتنتون ادبيجتو غمداجدامتي
aad maatiit mucaanisii kagani torba qajeelaan dhalootum irra kaase naaf ta'e dhalate ta qajeelaa dhiisi ulfa garaa qabduufu soda cima kee jiraachu dubbatti baqa qaama qarana dadhasiisaa ture yeroo nyaadhu hin deeffadha nyaachuun kiyyaayyuu naansifa yeroo san keessa hidhina cita mataan na bowwaafata baqa qaami kiyyaayyuu sirriinan jiru haga cannaqamaa haga xurii isaa garaana jirtuun jalqabee adookkana cannaqamuu gaafa dhaloota waaqina gargaaree dhalate carraa kana irra dhaggine nuuti ka'amma garaa qabu kanallee hin beeku waaqaaf beeka malee waa inni dhalatuu hin beeku yookiis kana adda ta'ee dhalatuu danda'a yooyin nusummaan naa dhalatuu danda'a hin beekamu ammaa tanaa anuu qaama kiyyaa shakkii keessa jira. Yabbiin kun ganama yeroo halkan dhalate yennaa nuti ganama kaanuu bakkeenniif haaluu isaa duuba waan goon wallaallee jennaan gibirinaatti yaannee gibirinaan baqassee bakka haaluu isaa san sirreessee fi haqa ammaa akoosee faaluu hin jira. Faala'uu jira moo amma sirriitti faala'a? Faala'uu guddoo agarri wayigee gaagaa saniitti harkumaan yaallee akka inni faaluu godha jirra nama teetee rakkoo fi himatu inni garuu cinqaba jiranitti fakkaate. Ammoo mataan kiyya kuni akkuma isin laaltanu ifumaan caccaba qoricha ittiin godhatin hin qabu qoricha itti yaalaa dhaqee dadhabe amma caccabeetuma irraa yaa'a dhaqee mana yaalaan dhaqee qoricha argatu hin dandeenye. Kunillee mucaan gaafa tiqimtii bara duraa. Dhaqee waan kan horiin kun bu'iisaa fennaa yookaan horii kan baasaa yennaa jedhu dhaqee caffaa kan wanni kaanti saree faalama bisaanii marzii laga dambii kaanti saree taree yennaa jedhu haga guyyaa gaafsaniiti faarmaasii shaakkisoo xeenaa xaabaa adoola hospitaalaa fi xeenaa xaabaa faarmaasota adda addaa achi warra dabaree hawaasaa riferaalii haga wanni dhudhi dadhabee amma zuurii 1800 shaashamannee guyyaa riferaalii achitti hin deebi'u jijjiraadha. Bisaan dhiqadhee bisaan keessa hin dhufu bisaan seena. Eessa akka isaan godhe eessa dhiqattan? As bisaan laga dambii asii. Akkam si tottolchan akkan jiru? Afana daalachee seena luqqisa. Nahoo sisa lafa tanataa daalacheessa bakkana luqqisa. Horiin ulfaa yoo gara hirmiyaa qabaatanii garaa baafatanii wanni isaan dhalan rifeensa hin qabdu luqqaa jechuun waan adii. Akka horii gurraacha ta'e horii rifeensa hin qabu bakka waan akka namaatiif dhalata waan akkasanii yoo nama taate kun akkasin dhaggatan kan amma daa'imatan dhaggaartanii garaachumaa irraa akkuma dhalatte hin jalqabde akkuma kana jirti sammuu isaanii sirriin jiru arraba baasanii ijjilleen gaafi sirriin jiru miila kana faquma xaaxanii dhalatanii mataa kana bakka lama mataa nama tokkochaa kan nama lamaati jira jechuun ka achumatti du'ee hafeeru jira dhalatee akkuma dhalate mataa lama ta'e morma lama ta'e kan dhalatee akkas ta'eeru jira. Kun miidhaa middook laga dambii hawaasa gujiirraan dhaqqabsiisaa jiru ture ilaalchise waggoota dura OMN gaafa biyya ture albuuda dhaloota nyaate mat dure jedhuun dokumentarii hojjetedha. Guyyoo waariyoo qaamaan achitti argamuudhaan dokumentarii kana hojjechuusaa ni yaadata namni keenya. Egaa lafti gujii jedhamu kun lafa akkaan badhaatudha albuudaan baay'ee gosti albuudaa lafa sana hin jira jedhamee yaadamu Itoophiyaan Geological Survey namni quba qabu. Albuudi guddaan kibba Oromiyaa kibba Itoophiyaa kana keessa jiraachuu ragaalee hedduutu agarsiisu. Uummata dheeda kana keessa jiruuf garuu albuudi kun maal buusee maal irraa fayyadamanii jettee yoo ilaaltu idaadha jechuudha. Ittiin nyaatame uummati kun. Baay'ee mootummaan Abiy Ahmed gara aangootti akka dhufuuf tokko pirootestii naannoo kana ture jettee fudhatuu dandeessa. Saamicha Oromiyaa keessaa agarsiiftuun tokko middirookka laga dambiiti. Saamicha qofa osoo hin taane dhiibbaa yookiin sarbaa mirga namoomaa dhaabbati middirookka laga dambii kan Alaamuddiin kun gujii keessa dhaqqabsiise baay'ee sukkanneessaa ture. Yeroo sanatti bulchiinsi obbo Lammaa Magarsaa laga dambii cufsiisee ture. Qorannoon akka gaggeeffamus ajajanii. Qorannoon dhaabbata kanarratti karaa yuunivarsiitii Finfinnee fi dhaabbata maayins ministeera albuudaa Itoophiyaatiin godhamee ture. Bu'aan qorannoo saniillee akka ifan godhamee injiinar Taakkalee Uumaa gaafa ministeera albuudaa fi inarjii ta'e deebisee heeyyama middirookka laga dambii haaromsise jechuudha.
yolaltu obota engineer ta kalan qam reformi ture na ma reforming kun akadufuf gati yokini mo dibago dan kesa na matokkon garu debisani reforming kun ummata kanya tuwara dalagan kesa jitte fudatu dandesa hallinu kesa turrefi kesa jirru tarkamfi tokko fulduratti lama of dubat jenne matsebe kana kan filanne toko kanafid albudi midrok la gadambi fi guji kesa jirru ummata kana mal gode yojette olaltu karasa dimid tokofa ummanni nanno midejira akaguyon kase binay sababe bosona dabalate fayya daltan jir warra matala maqabu warra mila afuri ol qabulon ta loni fayya kan intane dalli namas kan fayyumma dalla neddu to achke satti mulata tijira kemikalota hamo fayyadam amada blen kunne warra warqi fimeti basan akal munem cyanide mercury jedaman kunne heddu hamo so ibban nama fi binay sarra nanno ran nakapsi se falam bishani dabalate biklota ran nakapsi se salpa hin turrechu da ble mirgana mo ma ka human right watch dabalate gaba sero dio sambasan akafakenyatti yokin ragatti fudachu indandeñ kabiramo ummati kun compensation len arganne gafa lafa kan rabukka irade debina kaymata ture maljedama beña to komale lafa gudda kan ra hektar heddu rabukka isa qofo sontane waide kampanin kunnen ummata kesa ufani gafa omishan video to kogara ful duratti dimma kana gafa atti debinu harran qopofne isita garsi sudan de wannoni dimamiti ni san fayedaman by the way lafa daga basu dafi dimamiti fayedaman lafa kesa walamani lafa kesa dinawatin awalame gara diguudaf ummati sababa kana malirratti digame kam qama hirratti kallon jalaadume kani burqan jalaadude lakof san qabu by the way kunkuna mati ge fannan argan namikeenya waaye midrok la gadan bi fi dable albudo mishanga akasiyo kafnu iba ma qama namarra nakapsi se fayana marra beela da fi midensa nanno ran nakapsi se qofamit gafuma omishan lafa debalata dimamiti dan buqisani iban isan ummata fi nanno ran nakapsi san salbamit by the way ni sadafan ummani kun compensation da buqo sontane qaysa ke isatti fayadaman jiru wanne dable kanarra argamu qama birati ka fayadama jiru amma company won kanne kan dufe exploit goda itfayadama wechu kanaf qoranno won godaman buan sani oso bekamu iban san ka company kun dakkabse oso bekamu motumman company kabira umma ta kanarra debalaji rechun miidama kan bira tifu umma ta kanasa tilu natti fakkata amma company hara AME jedamu kanarra wogatti ogashanitti dollara billion shan generate go na jedani imatajiru akka reporter gabaset modumman kun ebu dollara qabechu dollari nama olta ejira ethiopia kesete sun bayna magadisa warri kun afan male gurrasin qaban timtesin nagani rabbi madakenya dakka wal jettare ega yero waye albuda kas nu tokofan no waye sami chekabenyati ummani abban qabenya abban lafa banke mal fayedemet albudisa kun hundi kaninni samamu gafin jedu gafe ejo kawda motumman ummata kanaf mal go e gafisa sakamde bise mal akkan dra fayedemta sesete kaninni tokofa ofisa ti qabenya kana samu lamata bozi qabenya fedi ummata chatin ala bobba se kaninni qabenya kana samsisu injedu gafi ejo makana wal qabate ka usato koda inni lamafan iba omisha albudati wal qabate ka kana ma abraham ka asatu re gama fayyatin gama ummata bukisutin gama jiruf jirenya hawasu ma ummati cha golutin kallati garagarati ne ka su dafe hindandenya isan kana da dimone journal buda jinin wal qabate ni kan egaga fin kana anduralyu oso debi inargatin rakkon kana anduralyu oso furmata inargatin dable kambro dabalatan gese bobba sati kan inne jiru motumani dabanni kan ticha mining plc jedamu kun yero amma mashina sagal chajirachu rakanne ebsu saato ko kesetti liche mitoni dibato ko omisha jedame jira mashinne alagala jiru kun jibuche kanne gehe jiru dakan hema majiru akuma jedame wogota shanke setti yo tikkat dollara gali dollar billion shani laf kanarra albuda kanarra galchu dafe hojja chajirachu da kampani chi kanne ebsa jiru even kawali galte gurgur talle biyoto jini rawate jiraachu ibsaajira lete mitoni kuma diddamaj at bi australia america fi singapore ti ergu daf ko bi rajraachu kanin ibsaajiru lete mitoni tok dollar kuma jaat gurgura abanni kuni
liti emi gosa sadid ammo kanini oomisha asirratti uummanni keenya hammam proojektii akkami akkanni ta'e saamicha akkami akkanni ta'e akkanni hubatu ibsuudhaaf liti emi gosi sadid dhaabbatichi oomishu liti em concentrate liti em carbonate fi liti em hydroxide jedhamuudhaan akkan isaan beekaman gati oomishaalee kanneeni yoo ilaalte ammo gabaa addunyaarratti liti em concentrate kan jedhamu toniin tokkoon ishee doolaara 16 dha kan isheen baastu liti em carbonateen toniin tokkoon ishee doolaara 15 dha kan isheen gurguramtu liti em hydroxide kan jedhamu immoo toniin tokko doolaara 60 dha kan inni gurguramu walii galaan lafa gujii bahaa kana keessa qofa dhaabbanni kun oomishuudhaaf kan inni karoorfatee jiru ammoo liti em toni miiliyoona 150 dha kan inni oomishuudhaaf karoorfatee jiru liti em toniin tokko kan doolaara 60 gurguramtu toni miiliyoona 150 oomishuuf lafa gujiirraa saamuudhaaf bobba'aa jiraa jechuudha. Liti emiin alattis immoo kanneen akka taantaaleemii fi noobiyeemii oomishaalee garaagaraa akka oomishu ibsuu irratti kan inni argamu kana jechuun saamichi lafa kanarratti raawwatamuudhaaf deemu albuuda kanarratti raawwatamuudhaaf deemu hammam guddaa akka ta'edha kan isitti argisiisu. Uummanni kunoo maalirraa fayyadamaa waan jedhu gaafa gaafattumaa tokko. Yaa doolar biiliyoona 5 argachuuf karoorfatan uummati amma waggaa 5 guyyaa tagam argatu jiya tagam oomishuu waan jedha waliin beeknu uummati am gujii bazewe qarshiin uuqooda jedhe gaafachuutti hin jiru namni keen dhumachuu jira nam keen fixuutti hin fufina lammeessoo nama gammanu irra muuyitaniif beenyaan uuqaffala gaafi uummata tawagga dheeraaf godhamaa turte kan bar mootummaa wayyaanee godhama turte mootummaan bilxiginnaan goot dhufennaani for political purposes fayyadame. Gaafas gizee falmiin bakka kakkaakkaatu uummati gujii gaafiin guddaa yoon inni kaas gaafii albuudaan wal qabate sana gaafii uummata sun butanii maal godhanii yeroo jijjiiraman dhufedanii namni cuftii aduuf hin beekin machaa turkaani gaafaniin dookumentarii tan hojjachuuf gujiitti mal gaafiin uummata guddaa yoon beenyaan kan uuqaffalamtuuti warshaan kun kan irra dhaabatuuti namootii akka hojjatan seera kan dhiyaatani gaafas mootummaa naannoo oromiyaa irra gareen qorattoota hundooftee waan kan qorachaa turte jechuudha gareen suleen achumaan bishaan dhudde gaafiin uummata guddaa yoon tana deebiin gaafii uummata qofa tun ta'in gaafii. Jaarmiyaalee mirga namoomaalleen kan dhiyeen kan Amnesty International Human Rights Watch kanaan wal qabatee gabaas balla barreessa jira ilmi nama miidhamuu jira beenyaan kaffalamuu qabatti gaafatame jiraachuu qaba wanni kun dhaabbachuu qabdi gaafiin jedhu ta'uu jirti deebiin mootummaa maal yoottee laaltu si kofalchiitu maal jedha qondaalii tokko dhiyoo tana kanumaan wal qabatee wabeen irratti meedroo kee lagdambii faan uummata keen fayyada jiru sun keessa gandaa tokko keessatti boonoo bishaanii 20 ol uummata keenna baasanii jedhanii jedhan. Bishaanummaan achi qotaman sun is it safe? Lafti sun keemikaalota hamaamoo akka meerkurii of keessa qabu jedhettiin addunyaan teettettiin irra bahu jirti. Lafumsi sun keemikaalota sanyii irra sanyii darban habineensi namaa isaa hin dandamne kan irratti bishaan boonoo uummata qottee kan si fayyadu jechuun diqqo tokkollee for political purpose akkisiinii kan qabna gartaa. Hundi caalaa wanni baay'ees gaddisiisaa sa'aatii uummati rakkoo dabarteefiyyuu rakkoo dabarte nurra dhaabaa namni keen beenya kan argatuudhaan sun achuma moggaa dhiisanii akkuma irra dubbachuu jira kaampaanii dabalataa jalqabu isaanii dubbatama akkuma jenne kaampaaniin kun qarshii Ameerikaa. Doolar miiliyoon 11 nuyi eeggaleedhaan kampaanii salphaa miti jechuun aginni galaan kampaanota gugurdoo biyya Itoophiyaa Afrikaa kibbaatiif Awustiraaliyaa walitti dhufe waliin hojjachuuf karoorfate eeyyame ammoo kennam akka hin warra faranjootaatti bara 2023 probaabilii injiinar Taakkalee Uumaa aangoo irra gaggeeffame hundura kampaaniin guddayyaan inni garee dhuunfaati kan jettee ibsuu dandeenya. Investimentii qarshii Ameerikaa doolar miiliyoon 390 ol qabaa jedhanii kampaanii guddaa sa'aatii tokko keessatti. Litiem toonii 100 oomishadhaan sa'aatii tokko keessa ji tokko toonii 20 biyyoota akka Awustiraaliyaa USA fi Singaapoorii dhiyeessuuf qophaa'ee jira. Toonii tokko doolara Ameerikaa qarshii doolara Ameerikaa 1,000 oomishuuf karoorfate toonii tokko doolara gasiitiin waliigal gurgurachuufi doolar 1,000 taayimsi ji'aatti gam goonaan 20 oomishaa'e. Kun 20 baay'eetti ji'a birraa gama argataa uummati naannicha maalirra fayyadamu waan jedhu kaalkuleet godhuun hin dhibdu lafti gujiituun tammaantan uummati irratti miidhamuu jirtuun humna qabeenya albuudoo tammaantan yoo humna qadhaa gosa akka akkasuun miiliyoona 150 kaapitaalii humniti isaa gasii jedhanitti hin herreganii yaa humniti isaa gasii jedhan herreganii ammi fatta akkuma gar abbootii uummati. Nurra dhaabaa hidhee hoomii dhiyeessaa garuu abbootiin qabeenyaa kaadiree mootummaa abbootiin gadaa kaampaanii kennam kan waliin jil gaggeessuu jiru hojiinuu jalqabuu dubbatama lafa meetiraa 40,000 gad borossee qotuuf karoorfate jedhanii meetira 4 ol qotuu isaatti dubbatama olmoost hojii yaa'u jalqabee jechuudha.
يا اني بشام باسو من نمبر نوتا امته كان في جارو ايفن من يو جار كمبانين البودوتك علي اكسي امته كيسا اكسبلويت غدو بوفتا في يا اجاري جدي اكا امته كان اول ما غدا اولت لاكاونس مايتشو بوفتا في يا جارون باي ذا واي بشام باسو ني غي موتوم ماديو غي دابل كان يوتي abba qabeenyuma biya ka ummata kanas mulqa manasi ke bufata fayasi ijare jira bishan si galche jira ibsa si galche jira gaye company kanneni mitwaide bishan argachun bufat manne barnota argachun bufata fayar argachun dandin ummata galun gahe motummati gahe institutioni motummati ummata kana at least bar compensate gochun dandeñe lafarra buqan compensate gochun dandeñe even ida itita bar abars albudi amma biyota middle east fi war albuda kana africa kana kesat baide albudi wakwayet ekars abars itita ejira qama bak walit mad walit walibdeta ejira amma africa giddu galesa congo biyota albuda mbe kaman ka central africa jiran kana baye kesat albudoti abar samadda abar sa ta anif jedam sawu walitbu isa ala anif yechu akasta yamma umati gujis qabeenya isa kana abar abar sa tite qabeenya sa so baaye na magadis ugar adeisa da bata kanarra kane hubannu samichina ni chatte rawata mud abjuru sa kan kanan dura midro kida wal kapsis ne ibsa tore ro gara gara ti maddara ko madde ko mi guddata en ol akata yeda kane ninat mulisu ega ummani kanarra mal fayedama qabeenya sa kana qabeenya sa kana banar get bobba fami abanar ges it bobba se samsu kanarra mal fayedama yero mo left sa qabeenya sa albudi sa kun dabal fami kenna mutum manni kum mari si fami rao namota murasa tari yorra motumani of itika be of jalan de mu maka garagaratina bagadas jadani malis jadani sanana ummata go womsuda absosobuda fadem sidem mujirachuda feni malas ungaru ummanit mane wankara of itifudate tigajachuda afkan namadande sisumiti garedum tiango rajul kum matan sa albuda romiate of insan gurugurachuda afai hayyama mu fi qabaw wonne jadu gafi guddada ga ademsa dabata kana ful duraf garamti de ma wanjadut de bine lalu dande nyede tane abdada amma fgara matadure won hafani ticeena sanadro garu be tokkola genje wol tebina hawa foromo landani magalo landan ke kubatan tufa saganta tum soy men khamagal landani gagge sufte emdrayo sana ferde garci mar mantur hawa foromo uk no kode fklat kudda kaba naguyan sagantan kun kodam haga yohan august gaf ditamija barkum la mafti tamisadit saati walargi 6 pm ang 9 pm mid bakit elizabeth house to hurlock street london n51 dtj do kopitan radub director olana oyem menab degene gutama khara skype gulan awasa walarge khamari ata khota media khin oyem men khawlin de garuti je tqoren tums oyem men tamagal london ifnanno sinjirat ga halle nanno amarate tibana umami ammas echo federachu daga kan jiru bakka garagarate lolle motumma federala fi humnota milisha fanno yo kan humnota amaraje chu da findende nya wulmatti sangiduchi de majiru echo feti kan ejiru magalata to kotoko qabanne yu odesi jedu gala media le hawasatin endemna wa qwara kan jidan fa qabanne wan jedu yito ko ifsati kan sanitroni ga haka batani sadi sanis sana amerkane fachu da findende nya garu lolle bakka katijiraachu maddenoti garasi bahan nimulus halana ni chatimudete kana wol qabate mi danjaban ammu mahmudachutu ibsa majra sectorone nanni chato ko tokko mi fakenyaf biron industry fi investment in anno amara mi danjaban lolati banati wol qabate mudete jira jechudan kesu magama womsha fuduraf kudura kasmaso womsha babotin mi danjaban nanni chatte daqabe jiraachu mi dan daqabe birri billion la matukashani tikantil mamamtu hojjetoni kuma sadi jalan sawo kanatin hojina latani jiraachu wuntinne
ديمس نجرا دميل سيكترو تبرو رتس ركو والفكات مدرس نجرا تشوتو حماما اغا كون توربن مراسا كيستي امسلو اللي كوني تشوفي جرا لولي تشوفي جرو كوني مو نو يادسي وانجرو غم غم تافريكا فيني ونب سماجرو نجرا كيس لولا نمارا اكمار ماندور ردو بچات ري باكلاما كوني دار زندينا لول مغالا تيف لولا بادية خيسا قدامو لولا مغال خيسا قدامو رايان تبيا ولانتما ارغاچوت فوفجرا غوندر كبا اي دبرتابور خيسا ترايان تسبيا مال مغالا دبرتابور جنا مقباچوسا ميديالين غباسني جرو دبلتان ارماندور مغالوتا غوندر باهردا شوا روبيت دبر ماركوس دبر براند دبلت مغالوتا ججا قبچون سن يادتما خطاتو تمولوك بخيسا ولوران سكودان رايان تسبي ايتوبيا تيف غريدا توت فانو تنجدو غوداما تروسا دوبتما ولوران خنا ليلوبون مكبدونولين تيماما اكوما مانتا يون كاسه نان تشخيسه تغمات لول غودا غودا ماجرون كساران اندستريا ككر دقبو دوبتما مغال اندستري خجدم تخيسه توك دبربرانا فكاتي ديدو تتو انفستمنتين كيسا غودام خان كيساتي قرشي 2.5 بليون بر قرشي بليون لم توك اشاني جچون اغامي دقبجي توربان لمينغون دي توربان لم خيزت سيكتروت مراد خيسه كسارا يو اغان تاتي اكوليغالا كسارا وراني نانو مارا غودام خوندا قبسي سغامي توري ولين لالا وراني خاب ايتوبيا 2.5 تريليون جيرن بيس غوردو ان تريليوني ورانا الدنيا خيسه دغ فور ذا فاست تايم لاكوبس تريليون جيرن كانين بي ورانا الدنيا لما فان وخان تو كوفان سينا غافبر تريليون سو دو مشاني اكاس نياتي ينان غافس دغ ايتوبيا كلينم تريليون سينا جرا خانا نل قالين سي جرينا بككك ديبا مامتو دقبسي سو دوبتما موتوما نمو ام مغالوت غوردو غارين تون قري دته تورت تسغبيه سجرا خانو ما ولقبته قوندالتوت موتوما نانيچا خبقتني امانت مغال فين فين نجران غاري دوجي ساني ديبي سو فوجاچو جير ابسي جدول لي با سجرا president dandicha dr yilik al kafial dabalate nemedum bakate magal finfinne khe kubate ture bakatot yo khan kondaltot motuma khanin debin muanje dan kazane jirani gamtan africa dim khana wal qabate torbano tambot ibsbasa jira ya gamta africa mak africa jir wan qabu fi amne male anini akagamta africa tinlalu is a infed abata mak africa qaban keza gamta africa anjala dugo dubachu tokofa worry africa khuneni africa notetu our problem is our leaders jeterodu ayerodu amma our problem is gamta africa jeda ya gamta africa da bat faida gudda qabu miti ammu firra ture yegi wonne duni tenduba ya deger wanjere bsed basegira ibsenni baskhum by the way lol cap ethiopia goda matre wal fakata sensi wal fakata qaba biyed geza woni demu jirana ya chifte jirti nagenni bu qaba dukasida bachu qaba khataatu timmoida khataatu timmo heri biyetti ak khabajamu qab dangam biyetti tokumma firmadumman ethiopia khabajamu gutuma gutut aman wanjir khasejira so dabata strongly fakenya dabrena america fa yufudate biyota europa khuyops basa lolli demu jir khun dibada qabsi sejira daba nu yachi sejira kaze den recommend godan khamu africa yero hunda malta log side qabatum mulata ak dabata at least yadawun saw angari nagalafsun saw angari side qabachun isa ياو ديكتاتور وما والغورا تشيس وان تاتيفي ومي غماتي في غمتا افريكا لين كم فكات يا دابتي كوني با يي دابتا غمتا افريكا يو فكات وغادو بچو داف تبنا حالا نيجر كيسات ديما توري ردوفتاني تو مي فونكو تشماتو ما وجي ولقبته رياكشني ايكواس لا لا توري ريدي بيدا ايكواس ديتشو ريجنال بلوكي ويست افريكا افريكا غورمو بيوتا افريكا لطاتي يا اكي ورانو في لي كواي يا اكي غاد خانا غادو سترونغ baye strong ira amma ikwas mo gamta africa dirra jawa rona njete ikwas warano fille ga actually amisomo if maljera gamta africa warana gurmuna ga ya amisomo jerama ska somalia ti erga somalia an tfakat inna amisomo jeram garu ga gamta africa jalat gaddis ka warana injira ya injira ya peacekeeping force link aba warri ikwas yakas gamtan africa hun jarmia ha gana gauta e altokotokko wanno wajirri sa olana niyu ethiopia ra fago jirat fakat west africa senegal fa wan jirat fakat hala kawta ma ethiopia gese jiru yo challise afan banelalu ethiopia ra baye fago jira physically chun amma digital amma yu fago jira bitta ayero tokotokko ana yad beta fresh gamta africa isayu dachi oromia ra dabate jiru natin fakat amma gafa oromo protesti a single statement ba sentu bam lolo romia ke sarat agamandu gaf tokko dubate mbe even one oromia ra dubatu fedin kam
جارميا كميتي جتة كميتة كيف سودان ده سنبه قام دي با إليتي أمارات هنا ما يبص كنا باس هذا so جمتا أفريقيا بكبو ميت in general جمتا روما إليتي أفريقيا كاني ديكتاتورات أفريقيا واليغاني اسمه ولي رام نمني توكو يمكن مو في إبيوتا بورا غوراني إسأيو كام بيجسنا وغن بورا غوراني يبص باسو ماله yeroo tokko interventionii isaa argeen beekuun dhugaa dubbachuu yeroo fonkolchi mootummaa faa gaggeeffame qofa gadi ba'ee akkaataa mana maree nageenyaa dhaabbata gamtaa Afrikaa yookiin gamtaa Afrikaatitti fonkolchi mootummaa gaggeessuun miseensuma keessaa faa siyaaksiisaa yeroodhaaf baan taata akka miseensa biyyaatti yeroo akkasii malee actively waan nagaa waan tasgabbii dhaba biyyoota miseensa gamtaa Afrikaa yoo dubbatu argeen beeku so baaye hi kan kennu van ibsinni kennu le baaye gwaru bachura nanno amara ke isatti ergawaranni tigira dabate tasgabbin alachu company baaye nimmo qorani turane yokin immo industry one baaye digdigamani turan so che galufa samati ture garu dibbanamma kasaran bulit buin similana da kapse kun salba miti gwaru bachu yero gawa ke isatti sayu sector industry ko fada kanni bilen la matu qashan kasa kun kasara guddaar gudbachuuf naanno amaara keessatti naanno amaara woggota waraanni tigraay ture gara wogga soddoma of duuba deebi'ee jira akka naannootti jedhanii turani namni tokko gara miidiyaa hawaasaa barreessa ture amma naannoon amaara bara 1977 keessa jira jechuudha jedhanii itti kuusaa turani amma immoo bara 1960 deebi'aa jechuudha waraana kana booda Haayile Sillaasee jira jechuudha akkasuma gaafa gara bara Haayile Sillaasee abuume actually eliitiin amaara bara mootota bara isilisaanasi bara minilika waanteef garasitti deebi'aa waan jiru natti fakkaata infact anyhow naannicha keessatti riphee loltummaan itufee jira komaandi postiin ijaarames operationii marsaa lammaffaa keessa akka jiru himeeti jira operationii marsaa lammaffaa kana keessatti kanan arge magaalota keessatti tasgabbiin bu'aa jira sochiin idilee magaalota keessatti eegalamaa jira magaalota tasgabbiin keessatti bu'ee keessatti akka baardaar gondar dabaraan shawaroobit faa jechuudha uummata yoo mariisan argee jira gareen waraanaa fi gareen siviilii kan komaandi poostii kana hoogganani magaalota guguddoo keessatti marii isaanii keessatti kanan arge baay'ee uummati amaaraa kan waltajjii kanarratti hirmaate jawusaa farra misoomaa farra nageenyaa jedhanii yoo balaaleffatan argeen beeku dhugaa dubbachuuf televizhiinii amikoo jedhamu amaaraa miidiyaa koorporeeshinii ilaalaa ture uummati rakkoo bulchiinsa gaarii rakkoo misoomaa rakkoo haqaa rakkoo tajaajila mootummaa keessa jiru sirriitti kaasaa jira bulchiinsa bakkatti deebisuudhaaf dhimmoota kanneen fala itti kaa'uun baay'ee barbaachisaadha garuu akka salphaatti bulchiinsa mootummaa naannoo amaaraa bakkatti deebisuu hin danda'ama dhee yaadu malee. Mootummaan federaalaas haala naannoo amaaraa kanatti baay'ee waan dhibbate fakkaata rakkoo naannoo amaaraa keessa jiru kana mariidhaan hatattamaan furuudhaaf tattaafataan jira ibsa jedhu kenneeti kan inni jiru. Ibsi kun hawaasa dippiloomaatikii Itoophiyaa keessa jiraniif kibxata darbe akka kenname gabaasa BBC irraa hubachuudhaaf danda'eetani jira. Ibsa kana kan kennan obbo Dammaqaa Mokonnoon ministeera hajaa alaa Itoophiyaa fi ministeera haqaa biyyattii Dr. Gediyoon Ximootiyoos akka ta'anillee gabaasni kun ni eera. Rakkoo naannoo amaaraa keessa jiru karaa nagaan fala itti gochuun haalota gara bakka duraan turanitti deebisuudhaaf tattaaffii cimaa taasisaa jira jedha. Ani jiru egaa warri mootummaa federaalaa kanumaan wal qabatee afurri nagaa gama bilisqinnaatiin dhadhagaamus babal'ataa jira bilisqinnaan barbaachisummaa nagaa faarsuutti deebi'ee jira nagaan qabeenya keenya isa qaaliidhaa waan jedhu ibsa gama fuula feesbuukii paartii bilisqinnaatiin baheerraa arginee jira ministiri muummee Abiy Ahmed boorri milkaa'ina keenyaa nagaa barbaaduurraa maddaa waan jedhu dubbachuu isaanii. Fuullee feesbuukii paartii kanaa maxxanseeti kan inni jiru akkasumas ibidda namoonni dhuunfaa fi gareeleen qabsiisaniin walitti bu'iinsaa fi waraana dhalateen uummanni Itoophiyaa yeroo garaagaraatti gatii guddaa kaffalee jira kanaanis guddinni keenya tarkaanfii tokko fuulduratti tarkaanfii lama duubatti deebi'ee jira waan jedhu illee kaasee waraanni akkan barbaachifnee fi barbaachisummaa nagaa dhaadhessuutti kee jira bilxiginnaa. Yaa ibsi mootummaan bilxiginnaa baas kun inni mata dure keenya kanaaf fudhanne tarkaanfii tokko duratti tarkaanfii lama duubatti waan jedhu kaasee jira ibsi kana ibsi gamta Afrikaatiin gargar baasee ilaala maaliif ennaani. Kontenti dhugaa keessatti hin argineef koominikeeshinii keessatti gaafa atiyoorii koominikeeshinii soomtu
communication is not what you are saying, how you are saying. Akati wanate tadontana katitiyet. Fakenya namin tokuman boadake. Ethiopia khesa baratamale magafman duadate inteta imbota. Bow hankeragantok imiman feelingin kanke gaddu hanke inagarsis. Ethiopia khesa tam yarolen gafmalla zeinai dukhanfa dabon boani. Bese si khenani. Akallap of danani namin bow khanam duegat khatokochi sa imiman inumne. Jecha jirmale gaddu tinjira ni nagarsi sayachu ibzi bilti gna khun kana walna rafakat wanna jedu fi quoti yo khan jech mumich ministera tokko of turqabuni wanne de hasa buri milkan ke nana ga wanjer khase nu sabonto tna ga wanjer khase nagan qabeñ nu qamn hundi qal wanjer khase asum de bise lollinu mi de tarkafi tokku dura tarkafi lam duban nu de bise jet warri khun nageñu gudda warri qabyo nagataati milkan ni sani guddaya nagayo taati sabonto tna gayo ta Ethiopia wagga shamalif qiyama daate Soria fa walini rirt. This is a question bakatan gafin salpor Ethiopia nam Soria fa Yemen fa Congo fa walin makani se yamam. Somalia fa nu chalte jirtam. Somalia gi president ci khanan godde bi jajjabata jirti je kum sal shababi qiyama busu jirmale. So ibsi mumich ministera wal ayje chuasu mirattiyu sentesilama wa walin fakka nasa ture sabbon tut nagati nagani milkani khen guddan nagaya khanafu lollinu mid male wan rafaye damni inqamni jede gadi buya momal jeda nagabu sutfufna dikaf guddanu mat Ethiopia nu degara wanjer khas nu walin dabadda wanjer khas nagabu suf khara nagati mariyatta lol guddal absite gare wayi doktor banu machasan angal gare fanno yo khan gare jawu sajedan ta Ethiopia di gofduf rayan tis biya qiyamat buse barbadese bulti muraz khesa dara botor gone gar naga debina jedan asum debisane amu naga buzuf jiran wargara lafra waran afani naga so akum theory in communication ijet garte fakkesuf bo male jalal naga yo khan dugumon nerra naga barbadani jedena man wech subscribe imsa party bilsegna kana khesatin garajal kabat ergan jiru naga jiwal kabate barbay suma ji naga nyaw jiwal kabate mida managa abu waji wal kabate to berada kabes ya dumsi minister mu mek jedan jedame kot godame kunille warabbi ke sakame kunille do goran kawru gadu burarra theory naga jindo goran kaw e sati do gorame am ibsa parti chake sati warani maljeda ka garen warana diba nurati gote yokini mo manchati tarkamfi tokofulratti demne lama duba takade mnu godani waradina je gadisike mo namoti okin hawasi biyatti saadik demi afur nanno ke santiksa nota nagawjin hirira kanjechu maljechuda naga kaweda natiksine chuda baide yeah impost peace yeah dullagu rate nami magal jarule ergan sani kanu baide mozumban kuni yero mudame da kan naga farsu garu ergani ibsa party bilzigna kesatti ani arge bakka naga qawera natiksinu humna natiksinu akkejechut bakka sanetti kabati Ethiopia kesatti rakkon naga burri mayni jette olalte ayya wali galte dabamu uga rakko biyetti yokin garagarte biyetti kesajiru qawera ne yokin humna furu daf naga yaba mimsi naga yokin manchatin kurundu dakabe je det kana yadu naga jachu by the way naga chuni warani le dabamu mitu gadu bachu naf naga jachun olantuma se rajachu bulchi sa civili jachu naga jachun sabatin sechu haqa echu wali galtechu Ethiopia kesa tam elementi wan kanenin olantuma se ratini o madalt bulchi civili tini o madalt haqa ani o madalt wali galte jirachu ani o madalt naga kam tu jirachu beges mal se tabra wan khunin ibsi khunam ibsi sadib baywan naga mna no mara khana wal qabata yon si khana ibsi sadib ibsi khan sadib wal tilu barbadiyati toko jalqaba torban kan kesa ministeri ajala diplomato ta finfinete so gudat wali kor godetor khanuma wal qabate damake makonneni fi gadiyo timotos war khana fi bsxinnani turan ibsxinnan kesa tana no mara takna gambu ojachu jirai dani tut gamta afrika khana tik iman gafta afrika dabati jeda makumre fu makado dabata wan gamta na europa gamta qabuf dabati wan neton bi europa bakbute f dabati nan fakkachuf nulen afrika umata bi shantan wo fkhisa kamna kamin gamtan kam jeda madabat male krateru mtokono
دابت كم تجتت يا مودن ديت تومت ريف أبرامي كواس ولا ينكاسو ياله تور إكواس بكنجي سوف ديم تخيساتي غري ورانو فيك جاريستوت ولا يلو تنرت أولانتو مورغتنا غر بيوتان كيزون بيوتاليت أفريقيا غنات كم دان أفريقيا أوغان دان إرغم خينا إرغم إثيوبيا إرغم بكتوفا تل شباب غسيتة غرافة ولتبر even waraan irratti successfully isa tan argan loltoota Itoophiyaa ta duri jirti yajjabdu turte diqqota gaari al-shabaab tan dhaabsiftu loltoota Itoophiyaa tan turte ibsi dammaqe mokkonnan kunfaan kami walqabad diplomaatos tun keessa gamta Afrikaati khale diplomaatos tan nagabuutuuf qoppijirra akkasi nubaddeedani gamtaan Afrikaa finfinne jira Musa Faakeelleen ibsi baasi jedhan inilleen gadbaye ibsi walfakkaatu khaseen sinqabne baasaa jechu agarte nami waraa waggashanii fi oromiyaa keessa godhame amaaraa caala dhiibba dhaqqabsiis takkin dubbatin waraan kaabarra gadbaye waraan kaab Itoophiyaa akka deeggaru waraan addunyaan ammaan tan yakka waraanaatiin itti nami matkan gadbaye gamtaan Afrikaa seer kabachiisu jedhe dubbate jiraachu ana doos la prime minister ifan tamale guyya jalqaba dhuuf dhaabbasuun achi gus warra jiruulee ni dhayyuan diktaatarummaa jalqaba warrumaa jira kafinfinna jiruu dhaa guure achi ballees rabbi si balleesinna haa wanni si gadde si ajaa'iba dhaa sadaffarratti ibsi muummichi ministeera faan baasan kun dhuga dubbachuuf gediyoo ximootoos torbaanum dabra kan kees gara jaawisan itti qophoomne jirra in dhoomnan balleessinaa jedhan mammari ministeroota keessa tokko ammaan tan ammoo gadi ba'anii nageenna nu barbaachisa nageenna dhaabbachuu qabanii nageenna faarsuuni waliin fakkaattu jechuu just walk the talk et farangin professor marara jech kan bayna antifa yedama Ethiopia khesa wanni dubbatanif wanni dalagama adda jede tinamana yonami wayi khowanya nasinjede check godu qabda midan jiraachu wanyaachu badontane sinyaachu danda wanni asanif wanni tolchan gargara yedamanani ane dubbi sakanaratti dubbatame miti dubbi nif sakanaratti dubbatame dubbi gari naga farsu naga anqali dajechun naga dabun waranni biyaddi gajira biyoftu bade bisajira waranni gocha warra badi yadani ti gocha badi ka warra badi yadani ti kan gudina kenya danke da kallubuna maballesu de jene woni sana siratti ibsani anjechonni kun rakko qabu jede hiyadu sirri da barbaachu summana gas jechota ifsudaf danda'anida garu motumman bilsigina partina angor jiru kun kan woggashan gootu biyar nagabi ya gole biye barbadese harade be wai barbaachu summana gaga fadubatu kun ummatattis qosu biyattis qosu ne tifakkatan enyu da warana kana kan labsature qama badisa kamida kan ala dufe warana kana labsature korana tigrayo fudatte ilalte ka warana gadi baye labse abiyai medida kan warana kan jejjabe sature worra isa cina dabata ture worra harra to kulaman harca ujel gaban kana worra maka ethiopia ummatin daldalan kana mi isaf michota saati jechu bilsigina mot ma bilsigina michota saati kan biya kan ra nagago dansise kallubbu miliyoono tagaga'e kan biyya sana akka sooriyaatti sooriyaa gaditti gadi deebise harda deebise yeroo waa'ee nagaa dubbatu yeroo waa'ee nagaa lallabuudhaaf deemu ummatatti qoosuu natti fakkaatan ammoo haa ta'u qoosaafis haa jedhamu maalis haa jedhamu nagaa jedhanii lallabaati kan isaan jiranii nagaan garuu lallabuu qofaani dhaawo kan inni dhufu wanni jedhu mogaaffii kan biraatanam mootummaan har'a afaaniin nagaa haasa'a har'uma immoo kibba oromiyaatti waraanadha kan inni bobbaasaa jiru lolaadha kan inni labsaa jiru lixa oromiyaatti giddugala oromiyaatti kan inni bobbaasaa jiru waraanadha waraanni bare gaafa kan naannoo amaaraa keessatti qofa ta'uudha kan miidhaanee waraanaa yookaan miidhaan gaagaamni isaa mul'atu gaafa oromiyaa keessatti ta'u oromiyaa dirree waraanaa gootee itti fufsuuf karoorfachaa akkamittiinidha biyya sanatti kan itti nagaa buusuudhaaf dandeessu kan itti gaagaama waraanaa hambisuudhaaf dandeessu maal seeta yookoosaa ta'e yes yaadichi bareeda yaadi rabbee tamormiin qabu ibsi kennan bareeda yoo dhugan taanammoo beekta qoosaa iyyoolee xiqqoo lakkoo banii jiraa miti uummati biyyaa gal bar paartiin bilisiginnaa tabii bulchuu jirtu waligaluutiin jirtu walimachuu jirtu haasawu dinqoo kadhiyeen kan arguu jirtu rakkoo aggoottan shanii mootummaan ala dhiiba ture miseensoti paartii olaanoon rakkinninuu paartii bilisiginnaa jettee walitti mirkaneessuu jirtu ammoo ilaala ibsuma dammaqee fi gadiyoo ximootoos kennan irratti naannoo maara keessatti nagaan akka buuf jabaannoo hojjechuu jiru waan jira kaasa jira ajajaan garee faannoo zammanee kaasee dhiyeennum kan garee tawwaliin ag mootumman jijjiiriin naga waan jedhan yaadamu jedhe dubbate jira even jaarrolee warri jaarrummaa itti erge qaqqabe maal jedheen seeta yoo ammach nagaa jettanii nutti deebitan qiyaama santi buufna galaa jedheen soo dammaqe mokkonneen waliin naga buusuuf waada uummatatti laal wadhawtiif waan tokko garuu qabdu guyyeessi amma bilisiginnaa irra deddeebi'e nagaa maaliif faarsaa dammaqaan immoo bakki ittiin dubbate beeku qabdi dammaqaan ministeera dhimma alaa Itoophiyaati. Waltajjiin irratti inni dubbates diplomaatota waliin qabeeti Itoophiyaa keessatti mootummaan akka nagaa barbaadu mootummaan akka walii galtee barbaadu barbaachisummaa nagaa nagaan tiyoorii nagaa dubbatteef waa'ee naga piis diffaayin gochaa oolteedhaaf.
جراتون مغالا في فينا في نانو اشي وكين منامن وي ابيسر رباني برباي سما نغا نغانو جراتي ولي اولين غلو نياچون انددامو وفنه مال نغدو انددام وان جانيف متي نغان كان نغان بوا ولي غلطيت نغان بوا حقات موتوم مان غرسي دفو قوايت يو لي غلطين انجران يو موتوم ما كيس سبتين انجران يو موتوم ما في مرمتوت يوكين ور موتوم وال والدولار ابتن كونن غرا ولتج غرا غاديسات نوفنه نغايچوني صبر نغايچو ولي غلطينا ملي نغاني وكين قوادان نوفو يوكين موواي نغا للبا اولت دافنوف موتوم مان كان ميكوت رجرات وايت امادو نغا ديفاين غوچون ان هومان اندبل وايت نغا قبتما لفرت ترغو قبنا نغانا كبوتو كان بربادو متانان اجنو غوچاندي غرامتو برباچ سادو غور خليسا كسارا خليسا را برتاني دوغادان غردان دي نغات دفوتو برباچ سا امونا نو امارات مريت نغا بوست قفاف بيت نغا بوست جچوني هندند امو موتوم مان كون اوسو اوبسوسو بودا باتي جننا اسمرت هات امورن تفكاتا داوتو تا اورميا ميديا نتورك ديساليكي نياراتين امو تغرا غرا بلنان كاسني راها سات ريجرا ان يوننغدا ابراهيم بروفي غيو واريو سيولين توري سمبا تلو بوليت ديبنا نغان نوفترا